Dhiyeessiin faayinaansii oomishtummaa qonnaa Itoophiyaa gara sadarkaa olaanaatti ceesisuu uumamaa jiraachuu Ministeerri Qonnaa Obbo Addisuu Araggaa himani. Ministeerri Qonnaa hooggantoota biiroo naannolee fi bulchiinsa magaalaa lameenii akkasumas abbootii qabeenyaa gama qonnaatiin investii taasisan waliin marii adeemseera. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa Alamuu Balaayii haalattaanuun dhiyeessa. Dhiyeessiin faayinaansii oomishtummaa qonnaa Itoophiyaa gara sadarkaa fooyya'aatti ceesisuu uumamaa akka jiru Ministeerri Qonnaa Obbo Addisuu Araggaa himan. Ministeerri Qonnaa Obbo Addisuu Araggaa carraaqqii oomishtummaa qonnaa ammayyaa Itoophiyaa itti fufsiisuun wabii nyaataa mirkaneessuuf taasifamuu keessatti gaheen abbootii qabeenyaa dhuunfaa murteessaa ta'uu ibsaniiru. Yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti lafti qonnaa hektaara miliyoona 21 misoomaa akka jiru ibsaniiru. Fuuldurattis lafa qotamuu danda'u hektaara miliyoona 38.5 abbootii qabiyyee xixiqqaa fi hojii investimentii qonnaa guddisuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru dubbataniiru. መንግስት የግብርና ኢንቨስትመንት ላይ ትልቅ ኢንተረስት አለው። mootummaan investimentii qonnaa irratti fedhii guddaa qaba. Investimentiin keenya immoo abbootii qabeenya biyya keessaa fi investimentii mannaaleen cimaa akka deeman qonnaan bultoonni keenya galii fooyya'aa yeroo argatan tiraaktaroota, kombaanorotaa fi maashinoota argatanii gara investimentiitti akka ce'aniif ni hojjetama. Namoota akka keessan qonna jaalataniif immoo rakkoolee isaan qaban hiikuun lafa qotuu qabnu qonneen Itoophiyaan hirkattummaarraa baatee akka hojjettuu fi argannoon energii sadarkaa kanaan akka guddatu industiriin keenya galtee gahaa akka argatanii fi dargaggoonni dubartoonni caasaa kana keessatti dinagdeen akka socho'u ni barbaanna. ኢኮኖሚው እንዲንቀሳቀስ እንፈልጋለን። Rakkoolee faayinaansii investimentii qonnaa hiikuuf baankii qonnaa hundeessuuf sadarkaa qophiidhumaa irra gahamuusaa beeksisaniiru. Dhiyeessiin sadarkaa yaaliitiin aanaalee adda addaa keessatti tajaajilli liqii faayinaansii qotee bultootaaf ifatti akka jalqabamuu eeraniiru. Itti dabaluun deeggartoonni misoomaa fi dhaabbileen faayinaansii sirna qonnaa Itoophiyaa fooyyessuuf liqii maallaqaa kan itti dhiyeessan haalli mijeeffamaa jiraachuu eeraniiru. Dhiyeessii faayinaansii oomishtummaa qonnaa Itoophiyaa gara boqonnaa fooyya'aatti ceesisuu uumamaa akka jiru ibsaniiru. ኢትዮጵያ ግብርና በአጠቃላይ ጂዲፒ ውስጥ ካለው አስተዋጽኦ ከውጭ ንግድ አኳያ ካለው ድርሻ አንፃር እያገኘ ያለው ፋይናንስ ዝቅተኛ መሆኑን እንደ መንግስት እናምናለን። Qonni Itoophiyaa gama GDP'n qabu keessatti faayinaansii inni argachaa jiru gadaanaa akka ta'e akka mootummaatti ni amanna. Faayinaansiin dhibbeentaa 10 gadi isaaf hin malu. Baankiin biyyaalessaa ministeera qonnaa waliin qindoomuun qaamolee gahee qabeessota gurmeessuun qorannoo yeroo dheeraa fudhate taasisuun qorannicha bu'uura taasisuun ammoo gara raawwiittis galleerra. Kanaanis aanota 18 keessatti yaaliin taasifamaa jira. Baankiin biyyaalessaa tarsiimoo raawwachiisuun gahee isaa waan ta'eef baankichi haala adda ta'een dhaabbilee biroo damee qonnaatiif hamma liqii kennuu qaban ni murteessa jechuudha. ውስጥ ሆኖ ሌሎች የፋይናንስ ተቋማት ለግብርና መስጠት ያለባቸውን የብድር መጠን ከሚሰበስቡት ቁጠባና ከሚሰጡት የብድር መጠን ይወስናል ማለት ነው። Ministeer Deetaan Ministeera Qonnaa Soofiyaa Kaasaa gama isaaniitiin abbootiin qabeenyaa misoomsitoota investimentii qonnaa liqii maallaqaa isaaniif kennamu kaayyoo yaadameef qofaa oolchuun akka irra jiru hubachisaniiru. ግብርና ብድር ሲሰጥ ግብርና ሚኒስቴር ጋር ቁጭ ብለን liqiin qonnaaf yeroo kennamu ministeera qonnaa waliin teenyee ulaagaalee jiran sirriitti ilaallee erga liqii fudhataniin boodas raawwii isaanii waloon gamagamnee hojii bu'aa qabeessa ta'e hojjechuu qabna. Kana gochuu baannaan liqii hojiirra oolchinuu bu'aa qabeessa taasisuu hin dandeenyu. ናፊንም ተግባራዊ ብናደርግ ውጤታማ መሆን አይቻልም። Hirmaattota waltajjicha keessaa tokko kan ta'an obbo Baalaw Wandim dhiyeessiin faayinaansii investimentii qonnaa fooyyessuuf taasifamu oomishtummaa guddisuuf faayidaa guddaa qabaa jedhaniiru. Hirmaataan biraa obbo Fantaawun Mulaat deeggarsi maallaqaa investimentii qonnaa misooma wabii nyaataa mirkaneessuu danda'u irratti oolchuuf akka hojjetan ibsaniiru. በፋይናንስ አኳያ በግብርና በኩል ፋይናንስ እንዲደረግ የተደረገው ነገርና ባለቤቱ እንዲዘው መደረጉ ጥሩ ነው። ፋይናንስን ገመ ቆናቲ ታሲፈሙን ጋሪዳ ቆናን ቡላፊ አቦቲ ቀበኛ ሀላ ሚጀታሙን ገራ ሆጂ ከተደረገ ፋይናንስ ከተደገፈ በፋይናንስ ከተደገፈ ወሚሻ ምርታማነትን ጨምሮ ለፋብሪካ ጥሬ ዕቃ ለማቅረብ እሱን ሸረፋ ኃላፊ ዱፊ ወቢ nyaataa mirkaneessuu gahee guddaa qaba። እንዲሁም በምግብ ሰብል ራሳችን ለመቻል አስተዋጽኦ ያደርጋል። ገበሬውም በዚህ ቢቀጥል ጥሩ ነው። የነዳጅ መልስ ያገኛል ተብለናል። dhimmi xaa'os osoo haala kanaan itti fufee gaariidha. dhimmi bobaas deebii ni argata jedhameera. dhimma faayinaansii irratti baankiin misooma biyyaalessaa ibsa bal'aa kenneera. haala kanaan osoo itti fufee dubbiin osoo hin taane gochaan gara lafaa akka bu'u ni barbaanna.
በዛ ቢቀጥል በንግግር ሳይሆን ወደ መሬት እንዲወርድ እንፈልጋለን።